gochuutu nurraa eegama. Eeggannoo inni guddaan nuti gochuu qabnu tokkummaa keenya eeggachuudha. Tokkummaa keenya eeggachuudha. Tokkummaa keenya yoo eeggachuu baanne ammallee booddeetti deebi'uutiif jirra. Maal jechuu godha? Har'a Dooktar Unfaa maqaa keenyaan, maqaa hunduma keenyaatiin gaachana badhaastanii. Gaachana sibiilaa miti kan nuti barbaannu. Nuyi walii gaachana. Akkana miti ree? Nuyi walii gaachana. Kanumatti amanna nuti. Wallagga Shawaaf gaachana. Shawaan Harargeef gaachana. Harargeen Booranaaf gaachana. Booranni Gujiif gaachana. Arsiin Jimmaaf gaachana. Oromoon walii gaachana. Kanuma. Tokkummaa keessan eeggadhaa. Tokkummaa keessan eeggadhaa. Yoo kana ta'e diinni nu gidduu seenuu hin danda'u. Kanaatiif gara fuulduraatti ni deema. Lammaffaa, naamusa amma ittiin deemaa jirru, qabsoo karaa nagaa amma ittiin deemaa jirru jabeessaatii qabadhaa. Jabeessaatii qabadhaa. Nuyi lammatti namatti dhagaan darban, namatti rasaasan nu kaasu. Maalillee hin gubnu. Qabeenya namaas hin gubnu.